Akkam jirtanii kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Christ Army saatii oduu irra geenyee jirra. Duraan dursee mata duree oduu isin dhageessisa. Kiristaana kan taaneef rakkina baqaaf adoo hin taane rakkina fudhachuuf jedhame. Simannaa lubbuu haaraa waldaa Christ Army fi ayyaana dukkanaa irratti duulamaa jiran oduuwwan kenna har'aati aan qalamii saaqitiin afaan tura. Kiristaana kan taane rakkina baqaaf adoo hin taane rakkina fudhachuuf jedhame. Gara amantaa kiristaanaa kan dhufnee fi rakkina fudhachuuf malee rakkina baqachuuf akka hin taane nami waaqaa raajii iyyuu cufaa dubbatan. Wangeela Maariqoos boqonnaa 8 lakkoofsa 35 irraa ka'uun kisii fi darbaa yookaan bu'aa duuka buutummaa irratti nami waaqaa barsiisaa kan turan yoo ta'u Kiristoos duuka bu'uun gatii fi waan nama dhabsiisu qabaachuu kan danda'uu fi Kiristoos ammoo gatii san akka deebisuuf waan isaaf jecha dhaban san caalchisee babbareechee akka kennu himaniiru. Jireenyi kiristaanummaa yookiin duuka buutummaan jireenya gadi bu'insaan jalqabamee ol ka'aa deemu jireenya gaddaa fi kophummaa hedduu keessa dhufanii gonfoon xumuramu kan jedhan raajiin nutis gaafa jireenya kana filannu rakkina baqa dhufnee adoo hin ta'in rakkina fudhachuuf jedhaniiru. Yesus hordofuu fi ulaagaa barbaachisan sadi kan eeran nami waaqayyoo dabarsanii ofi kennuu du'aa fi rakkina isaa keessatti hirmaachuu fi qoodachuu isa hordofuun yeroo hunda akka kiristaanarraa eegamu kan ibsan yoo ta'u kun hundi gaafa gooftaan keenya Yesus deebi'ee dhufu gonfoo ulfinaa fi fayyina jireenya gammachuu waaqayyo waliin jiraachuu akka qabu dhaamaniiru. Guyyaa kaleessaa caamsa 17 bara 2017 waldaa Christ Armytti lubbuu haaraa namoonni 174 gara mootummaa waaqaa dabalamaniiru. Gabaasni kan Yerusaalem badhaadhaati. Tajaajilaaf sirna nuti asitti raawwataa oolu kamuu caalaa gooftaan isaan kennaati gammadaa kan jedhan raajii iyyuu cufaa yaamicha isaan namoota gooftaan hin beekneef godhe hordofee namoonni 174 kan gara gooftaan dhufaniiru. Namoonni haaraan kunin kan Finfinnee jiraatan qabamuun barumsa amantii Christ Armytti qabamuun barumsa amantii cimsannaa torbaanitti guyyaa tokko sanbata guddaa dhufuun yeroo hundaa kan danda'an yoo ta'u warrin gara biyyaa biraa deeman waldoo kiristaana isaatti dhiyaatuun barachuun cuphamuu akka qaban eeraniiru. Duula ayyaana dukkanichaa irratti banameen hafuuronni akaakilee hedduu saaxilamuu isaaniitiin namoonni hedduun birmaduu ba'anii jiru. Ayyaanota dukkanaa kanneen keessaa ayyaana maatiin waaqeffamu hedduun saaxilamaa kan jiran guyyaan qabamee fi horiin qalamee fi hafuurrichi maatii gara maatiitti akka waaqeffamaa ture dubbatee hojii ifi saaxilee namoota qabe irraa sokeera. Waldaa Christ Armytti karaa nama waaqaa raajii iyyuu cufaatiin hafuuronni akkasii kun yeroo hedduu saaxilamaa turaniiru. Wangeela lallabuu irratti aansee hojiin waldaa kiristaanaa jinnii baasuudha kan jedhan raajiin hafuurota waaqeffaman irratti duula bananiiru. Akkasumas hafuura dukkanaa dargaggoota irra taa'ee hegeree isaanii dukkaneessu maatii gargar qoodu qabeenya bittinneessu irratti karaa kadhannaa nama waaqaatiin hiikamaa jiru. Dabalataanis guyyaan kaleessaa caamsi 17 bara 2017 nami waaqaa raajii iyyuu cufaan raajii hafuurri qulqulluu itti mul'isuun namoota hedduu kan jajjabeessanii fi itti raajan yoo ta'u harka irra kaa'aa namoota baay'eefis kadhateera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan har'aaf jennee nuti isiniif finne kana fakkaata sagantaalee televezyiinii Christ Army afaan waliin turtii gaarii.